ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، عباد الله، اعلموا أن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وإياكم من البدع والضلال. أيها الأحبة الكرام، واليوم في هذه اللحظات المباركة، في هذه الدقائق، نتكلم عن انتقام الله سبحانه وتعالى للظالمين. ربي سبحانه وتعالى nama miidhaa dalage, hamtuu dalage irraa kafala galata ni galchaaf jechuudha. عاجلا أو آجلا, yookaan ammumaas tokkaayii kennaaf, yookaan yeroo dheertuu kenneef Rabbi سبحانه وتعالى irraa kafala jechuudha. Irra hedduun namaa eega kana jettan, maaliif Rabbiin ammumaan tana irraan kafalle warri jirus ni jira. Rabbi سبحانه وتعالى Fir'aawna "أنا ربكم الأعلى" osoo jedhuu amata 40 ol kenneef Rabbiin. Ana Rabbii keessa guddaa kan jiru, kan Muusaa faalleessu, Nabi Muusaa mormu, mormii san keessa Rabbiin umrii dheertuu kenne. Booda immoo Rabbiin akkam godhe? Rabbi سبحانه وتعالى bishaan jala dabarsee, Rabbi سبحانه وتعالى akka inni xiqqaatu godhee rakkoo isaa hanga ammaatti caalama agarsiisu jira jechuudha Rabbi سبحانه وتعالى. Kanaaf أيها الأحباب الكرام, Rabbiin وربك الغفور ذو الرحمة لو يؤاخذهم بما كسبوا لعجل لهم العذاب بل لهم موعد لن يجدوا من دونه موئلا. Akkana Rabbi سبحانه وتعالى abbaa rahmataati. Ani rahmata kiyyaanin hagoogee jira Rabbi سبحانه وتعالى. Yesoo waan isaan dalaganii ammumaas tokkaa itti kamiin qabu ta'e, cadaaba sila addunyaa irratti itti roobsa ya Rabbi سبحانه وتعالى. Warra zaalimoota ni agarra, addunyaa guutuu gatan, ka addunyaa guutuu rakkoo fidan, ilmaan daa'ima dubartoota dhuman. Rabbi سبحانه وتعالى maaliif jala sanirraa hin kafalin warri jirus ni jira. Ammoo maaliif Rabbiin giddatti roobiin kan jirus ni jira. لكن Rabbi سبحانه وتعالى بل لهم موعد لن يجدوا من دونه موئلا. Ballama qaban ka isaan gollitti dheeysan isaanii hin tahin, ka bakki itti dheeysan isaaniif hin jirre, ka bakki itti jalaa bahan hin jirre santu isaaniif jira ya Rabbi سبحانه وتعالى. ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم ما جاء معاذ بن جبل في أبو موسى الأشعري وقبل يمن الترم. اتق دعوة المظلوم. أكلت أبو معاذ أبو خلاني جميل أبي في يا معاذ, biyya san keessa deemtee namuuna argu, namuuna bira jiru, biyya tana keessatti ani akkam fedhee godha jettee miskiina tokkollee miidhi jaa Rabbi Rasuuli صلى الله عليه وسلم. اتق دعوة المظلوم, kadhaa namicha miidhamee ka gaarii irraa laali eeggadhu. فإنها ليس بينها وبين الله حجاب. Kadhaan namicha miidhamee isii fi Rabbi jidduu girdoon takka jirtu, qeebalamtuudha Rabbi biratti سبحانه وتعالى. Malaayikaa ol fuutee duumessa keessaa geessutu jira. ولذلك يقول الله سبحانه وتعالى: ولا تحسبن الله غافلا عما يعمل الظالمون إنما يؤخرهم ليوم تشخص فيه الأبصار. ربي سبحانه وتعالى dagataa isinitti hin fakkaatu. Rabbi سبحانه وتعالى irraanfatan seenaa, dagataan seenaa. Waan zaalimonni, warri nama miidhu, warri nama miidhotti halkanii guyyaa nama miidhan dalagan irraa Rabbiin hin daganne beekaa. إنما يؤخرهم, barka booda aansu, guyyaa ijji isaanii culuq culuq jettee alabbaatu, guyyaa qiyaamaa saniif booda aansa Rabbi سبحانه وتعالى. لماذا جعل الله للكافرين على المؤمنين سبيلا؟ ربي القرآن كيف ما جاء ولن يجعل الله للكافرين على المؤمنين سبيلا. كافر حكومة كله ربي الخرام والدعاء وقلوا في من الرد. لكن هل أنا وأنت مؤمنون حقيقيون؟ راجع نفسك. ربوت يجد إلى القمر مؤمن الباتل ulaagaa nama mu'minaa san guunnee jirra moo irrina qabna? Waan nurraa irratee jira moo guutuudha? Achi deebinee ilaaluu qabna. Gaafa nuti mu'mina dhugaa taane, tumsi Rabbii akkasuma nu bira jira. Rabbii سبحانه وتعالى إن تنصروا الله ينصركم. ويثبت أقدامكم. يا أيها الذين آمنوا يا مؤمنات إن تنصروا الله ربي تمسدا ينصركم سنين تمسا إني بكسني شرطية ولا قال يتبسير الفتو جافات ربي تمسد تمسي ربي سوتي جافات ربي تمسد نتك آتيتشوك خنا أيها الأحباب الكرام رجال دبي خنا لولا أمن تردم لخطأ خنا التلالي حرب 73 لولا جنة 1973 خيسا ولا عربا سدي بكتكتشا جيش السوري والجيش المصري والجيش الأردني بكتكت أردن جوردانوسي في سوريا في لفاتات أمال مصر بكتكت مرتبا بكتكت جاتي خلاص جاتي ويا جا خيسا حرب 6 أيام جري لولا ويا جا إسرائيل تفكر على هم ساري إنه مصرعات الدولة وان تلو غولانسان موتو سوريا دفة غبية في نهر الأردن موتو قبت يوردان سرا مصر الراسية لفجأة موتو قبت ويا جاهز قال ويا سر لا إله إلا الله يعني اللي أم كلثوم لكي بچان ولدتو أجي ويا ولدتو نم ولدتو ديمو في نمني لا إله إلا الله شتان بين الثرى والثريا خنا بلته لغاية هم مدتها على ويا ربي أبدا نمت إشاكا من فئة قليلة غلبت فئة كثيرة بإذن الله والله مع الصابرين. ربي سبحانه وتعالى بفهم جلها تبس. أيها الأحباب الكرام قصة خروج موسى عليه السلام انظروا تذكروا التاريخ أتدين سينا لا أطمنا نبي موسى نوقعه وذكر كان قوم ولا ننقوم أمة موسى والكبير بلا بجولة namoota dadhabaa walii qabee bani Israa'el isaa deemu Fir'aawun marfame jechuudha. Achi ilaalan yaa Muusaa innaa lamudrakuun jedhaniin qabamne mee akkam taane jennaan qaala kallaa inna maciya rabbii sayahdiin lakkisaa akkanallee jina dubbiin akkasii miti ana rabbii tokkicha na wajjin jira isatu karaa haqaa hara qajeeloo na qajeelcha hara nagayaa isatu na qajeelcha akkaataa itti baabu isatu na qajeelcha. أنا فرقتين موسى عليه السلام إن معي ربي سيهدين ربي تنقدرجا أنا فرقتنا سري كيس تفرقتين كان يقول ومن ولد ورسو بيا كذا سري تفرقتين سري سبته كلام جواب كذا دبي سري تفرقتين ثم ليتا ربي تلكاتو يتنقول دي لا سري تفرقتين خلاص أتيني يوم تلكاتو يتنقول ربي مش زي كذا بيجي يتنقول قال سبدين خلاه موسى عليه السلام كلا إن معي ربي سيهدين جنان يوم سن ربي سبحانه وتعالى ما ولي بحر أن يقول مثلا يا ربي اضرب بعصاك البحر فانفلق فكان كل فرق كالطود العظيم هو كأنه ربي سبحانه وتعالى قال فكلمة كله تبر كلمة أن بحر ولبني إسرائيل زناد يا موسى الله أكبر إن شاء الله أبو بيت لا أبو بيت إن شاء الله وموسى ربي سبحانه وتعالى من حسابه أوكي خلاص من الأحوال الكلام ولله الأموال توكل خير ربي خير وجهنا توقف لا بد أن نتوكل على الله سبحانه وتعالى وعلى الله فتوكلوا إن كنتم مؤمنين أكرم مجاهدين اسمه أخرى الكذا يوتبان إيمان المتن كيس سبحانه سبحانه وتعالى. لذلك ربي سبحانه وتعالى موسى نجا راسه فرعون فرعون أليس يبتدر أليس لي ملك مصر وهذه الأنهار تجري من تحتي أفلا تبصرون أبواب وطمع مزرعنا ويبقى لين برتنتني أبايا من جان أبايا بل سريتي لا يعرفون أفلا تبصرون جنتني يا ربي سبحانه وتعالى كما قال الشيخ عبد الحميد كشكي رحمة الله عليه فأجر الله من فضله لأن الجزاء من جنس العمل. إشارة إن جلايا كيسا متى سبب أنك سبب إسبب بياس ما جلايا أمتي إسبب الله يا موسى أتتري كيسا الله سبحانه وتعالى. لذلك من الأحباب الكرام أي غالب مهما طال الزمن ستلاحقه اللعنة من الله سبحانه وتعالى. أما سبب إسبب بجرا هنگا بدي حبيبو akkuma wala maalintoota irraa kan kan Yahudoonni irraa biyya addunyaa irraa keessa sosso'uu dadhaban. Maali? Rabbuma itti salladhe. Junuub Afrikaa, South Amerikaa fa'aatti itti salladhe. Kan kun qarafa duniyaa jiru. Osoo ollaa isaa Arabni warri jiru kun tokko mataa isaanii ol qabanii dubbatin, achitti South Afrikaa lafaa kaatee dhukkee irraa kaafte jechuudha. Pirzidentii addunyaatti. Kanaafuu maal si garsiisa? Waraanni Rabbii hedduudha jechuudha. Rabbiin namuma Islaaman ta'in faadhaan Islaaman tumsa jechuudha. Kanaaf أيها الأحباب، هذه الدنيا دار امتحان لا دار الجزاء. إن الأمور تؤخذ بمحصلتها النهائية وليس بظرفها الحالي. كثير من الناس hedduun namaa miizaan isaa miizaan duniyaa، لكن duniyaan tun mana qormaataati malee mana namni galatatti fudhatu. Rabbiin booda aansee achitti dhukkee irraa kaasa jechuudha. فرعون ألقى ماشطة مع أبنائها في الزيت المغلي. Maashitaa tana tagartee mana rifeensaa ijoollee Fir'aawna tajaajiltu, gaafa isiin Rabbii guddatti amante, "Bismillaahi" jettu, "Abbaa kiyya baantaa?" jetteen mucayyoon. "Lakkii, abbaa keetii miti, Rabbii abbaa keetiiti, Rabbii kiyya, Rabbii keessani, Rabbii dachii samii uume" jetteen. Oggoosa mucayyoon dhayxee himte, "Isiin tuni yaa abbaa kiyya si dhiiftee waan biraa gabbarti" jetteen. Ogguma san dhufee, "ألك إله غيري؟ Nama biraa qabdaa gabbaramaa?" jennaan, "Ee, ربي وربك، Rabbii kiyyaa fi keeti kadhachi samii uume" jette. Amma lafa ka'e Fir'aawun isii fi ijoollee isii takka takkaan qabee, ilmaan hunda harkaa guuree, zeeta danfisee ibidda jala bobeessaa oole. Akkanatti danfu ol ka'u qabee keessa gakkaa'e. Hogga akkana gakkaa'ee ol baasu, lafee malee wanni foon ta'e irraa dhumu bakka takkatti irraa bu'u. Osoo akkasii oofuu mucaa xiqqaa isin harkaa qabdu dhufe, hanga mucaa xiqqaan dubbatutti jechuu, haadha waa keessa dhufanii, "Yaa ummaa, haqarra jirtaa, sosso'in" jee. Mucaan xiqqaan ibboo dandeebiin, "Anaa jecha dhufatin, haqarra jirtaa yaa ummaa" jechuudha. Qabanii bishaan keessa keessa kaa'ee, lafee malee homaa dhabame. "Yaa Fir'aawna," jetteen, "لي طلب منك، sirraa ani waan si gaafachuu qaba" jetteen. "Maali sun?" "Dhiifamaa wajji anaaf ijoollee kiyya bakka takka waliin qabii kabala tokko keessa nu awwaali" jetteen. "Suni بسيطة, rakkoo qabu" jedhe. Laaftuu sun dubbiin. Eegaa sumaan keessa booda aara ba'e, siif ijoollee kee homaa kuma beekte bakka takkatti isin godhe. Akkasi bakka takkatti siif ijoollee si waliin qabee bakka takkatti awwaale. Har'a Rasuulli صلى الله عليه وسلم hogga samii bahuu deemu, ليلة الإسراء والمعراج, foolee ajaa'ibaa arke ta'uu gosa biraa. "ما هذا يا جبريل؟ قال هذه ريح ماشطة وأولادها." Fooleen tuni ta Maashixaatii fi ta ijoollee isiitti urgaa qabatu jedhe Jibriil عليه السلام. هذه هي ماشطة. ربنا كلام كافر. أين فرعون؟ أجابتي سامحهم يبتسمي كرتي. اليوم ننجيك ببدنك لتكون لمن خلفك آية يا ربي. أنا قامك قفوت نجا ما نجا قفوت يا باتو قفوت ما كيسندي ما باتو قفوت نمو نما بلاتي قرصة هاتاتو. هذا هو قفوت أكثر أجل قوة ولا مجيو خميلة فرعون جل الله سكبت يديه قفوت ميكا ميكا قفوت سنين غرفة gogaa guddaa ciisu sanii hin gorfamu, dibaa ciisu sanii hin gorfamu, inni nu dibuma sanii. أيها الأحباب الكرام، Fir'aun jechuun ليس فرعون واحد. Namni hojii isaa dalaga hundi Fir'aun wayyaa. Namni hojii Fir'aunaatiin jiraatu guutuun Fir'aun. Harka gaarii beekuu qabna. أيها الأحباب الكرام، akkasuma أصحاب الأخدود بينهم أحرقوا, guutuu isaanii gubatan. قتل أصحاب الأخدود، النار ذات الوقود، إذ هم عليها قعود وهم على ما يفعلون بالمؤمنين شهود. يا رب سبحانه وتعالى ta'anii ilaalan, bakka takkaa itti bashannanan, masnaanyaa godhatanii ummata Islaamaa guutuu guban jechuu. Bakka takkatti lafti tuni Nagraan kana Yamanii fi biyya Sucuudii kana jirtu achitti qabanii guban mootii baay'inaan. لكن ربي سبحانه وتعالى jala kana warra jannataa godhe. Warra gube san دخلوا مزبلة التاريخ, qushaasha seenaa keessa seenan. Kanaafuu ilmi namaa bakka jiru amiiroo khayruma dalagi, sharriyoo abuma eeyyisan, sharrinoo abuma eeyyisan hin bahu jala. ظالمني bakka takkatti illee hin bahu. بلال عذب في رمضاء مكة، وكذلك سمية وعمار بن ياسر. Ilmi isiidhaa adaba beeka, akkana cimsanii irra deeman jechuudha. Arba Abu Jahl eessa jira? Akkan isaan isaa eessa jira? Kana Rabbi Firdaus keessa taa'ee, kana jahannam bakka qaxxaamtu darbe jechuudha. Rabbi xiqqeessee jira. أحباب الكرام، kanaaf Bilaal Rabbiin ol kaase, gabricha Habashaa irraa bitame. Kanaaf علينا أن نصبر فقط. إن مخاض الرأس واحدة. يصحبه ألم. هذا والميلاد طفل واحد، فكيف بمخاض أمة كاملة بأكملها؟ Jaartiin takka obbaa ciniinuu jirtu، ciniinuu hamtuu keessa jirtu، hedduu laalatti ilma tokko dhaluuf jechuudha. Laakiin ummanni guutuun dhalatuudhaaf maal beeksisa? Ciniinuu tanarra hamtuu beeksisa jechuudha. Ilma tokko utuu ciniinuu malee dhalatu. Kanaaf ajaba maal beeksisa? Rakkinni ni jira, rakkinni adda addaa ni jira. Maal nu beeksisa? Oomsu nu beeksisa، sabr حتى نلحق بهؤلاء الصحابة رضوان الله تعالى عليهم. قلت ما سمعتم واستغفر الله العظيم لي ولكم فاستغفروه، انه هو الغفور الرحيم.